Amantaa yoo jijjiirte, pheenxee yoo taate mucaan kan kee kun sii fayyiti naan jedhu. Ani immoo lakkii karaa qulqulluu irratti yoo duute illee nan qabbaradha malee waan an amantii kan koo qayyaruuf hin qabuun jedhaani. Gariin immoo fayyitu mishiniitti geessii kenni. Utuu lubbuun sii keessa jiru yoo gaafa qaniin adda nu baate malee mucaa kanaan kara karaa bahee jiraachuu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Warri video kana laalaa artanuu adaraa adaraa mucaa kana wajjin waggaa baay'een rakkadhee kuna wajjiniin akka kana ta'ee cinqame bakkan hin geeffatin hin jiru iddoon hin geessin hin jiru qodaa mana keessaallee gurguree wantan hin godhin hin jiru fayyaan immoo kan kootiitii jedhe namni nan gowwoomsin hin jiru namni nan nyaatinis hin jiru kunoo amma immoo haqimii dhabee bakkan iddoon hin geeffatin hin jiru dhaqaa dhaqee wajjiniin cinqamee dubbii ilmooti. Ituun isii kana baadhu deebisee Rabbiin hojiniin kan biraa naa kenne kunoo ituun isii kana baadhu achiitti naa dabale kennas alhamdulillah rabbil aalamiin adaraa adaraa yaa ummata musliimaa bakka jirtanu maratti hundayyuu na gargaaraati rakkoo koo kana waggaa baay'een dhoffadhee jaalladhee nama fuulduree taa'ee dubbataan jiru tasa naa gamee jedhe Amma immoo riifarii sii goonaa hospitaalatti waaqimii qabaatte Addis Ababaatti sii barreessina innaan haaqimiin kan koo na dadhabee innaanan kun wajjiniin baay'ee baay'ee rakkataa jira. Haaqimiin kan koo hospitaala geessuu miti amma qoonqoos iyyuu baay'ee dadhabee tan jira. Kunoo nyaata amma amma barbaachisa. Fincaan taqoxaaxxarachuu hin dandeessu. Baay'ee jireenyi kun natti ulfaatee jira yaa ummata musliima. Akka na gargaartanun gargaarsa isin gaafadha. Kunoo akkuma isin argitan kunoo dhaabachuu hin dandeessu, taa'uu hin dandeessu. Kunoo har'a waggaa ja'affaa siitii mana kiraan kaffala. Manni kiraan kun waggaa ji'a torbaffaa natti ga'eera. Adaraa adaraa warri viidiyoo koo kana ilaalaa jirtan akka na gargaartanun isin gaafadha. Kunoo mucaa kana akkuma isin ilaaltanu jechuudha. Jisimiin sii waa tokko of hin dandeessu. Baay'ee jireenyi natti ulfaatee jira. Waan an qabu gurguree iddoo nan hin geeffatin hin jiru naa fayyiti jedhee. Namni inni kaan geessi mishiniitti kenni jedha. Inni kaan amantii kan kee qayyari mucaan kan kee sii fayyitii naan jedha. Wanti namni naan hin jedhin hin jiru. Gariin abshir hin fayyitii naan jedha. Gariin tabsaa na kutachiisa yaa ummata musliimaa mucaa kanan harkatti ilaalaa jirtanu kan jaalladhee fuulduree kan keessan ta'aan jiru adaraa adaraa akkana gargaartanu gargaarsan isin gaafadha. Kunoo mucaan kun akkuma kanatti ciisu malee waa tokkitti hin dandeessu cinaacha garaan galfattu. Kunoo adaraa adaraa yaa ummata musliimaa gargaarsan isin gaafata. Nan jedhe amantaa jijjiiri siin jedhani. Amantaa yoo Hayyee kabajamtootaa fi jaallatamtoota obboloota keenya bakka garaa garaa teessanii viidiyoo kana daawwattan ana Abdii Geetaachoo Abbabee Caaliiti. Egaan dhageessanii jirtu daa'imti kun erga dhalattee waggaa 6 ta'ee jira hin dubbattu hin deemtu Sagalee qofaan dhageessi. Yaa hospitaala geessitees egaa furmaata argachuu hin dandeenye gara hospitaala Xuqur Ambassaatti Finfinneetti deemi malee asitti yaalamuu hin dandeessu jedhaniin isheen immoo yaalchisuu hin dandeenye. Meeshaa mana keessaallee gurgureen fixe naan jetti. Kanaafuu namni rabbi isiniif laaffise. Waan dandeessanii akka gargaartan waamicha namummaa isinii dabarsuun barbaada. Namoonni immoo deeggaruu hin dandeenye share godhaa. Tarii namni isin share itti gootan sun argee waa deeggaruu danda'a jechuun barbaada. Galatoomaa ulfaadhaa nagaatti.